student. I believe that most religions are just a set of beliefs. Akkam ooltan hundi keessan, maqaan kiyya Aartii jedhama. An barattuu injinaringiiti. Akka an amanutti amantiileen hedduun waanuma namni itti amanuun kan guutamanidha. Islaamummaan amantiidha. Kiristaanummaan amantiidha. Amantiileen hedduun kanneen akka Hinduu, Islaamummaa fi Kiristaanummaa dhawaataan waggaa dheeraa keessatti hundeeffaman, waggaa hedduu keessa dabran. Wantoonni hedduun itti dabalamanii, wantoonni hedduun irraa hir'ifamaniiru. Kunniin ammoo amantii saniif waan gaarii fidaniiru ta'a. Akkasumas waan amantii san miidhuu fi maqaa amantii sanii balleessu ta'uu danda'a. Kanaafuu gaafiin kiyya jireenya gaarii akka aaruun jiraachuudhaaf maaf kitaaba akka Qur'aanaa fi Veedaa irratti qofa rarraanii hafna? Maaliif wantoota gaggaarii Qur'aanaa fi Veedaa fudhannee wantoota hamaa Qur'aanaa fi Veedaa ofirraa hin dhiisne? Jireenya gaarii haala kanaan maaliif hin jiraanne? Qur'aanni waan fedhes haa jedhu, Veedaanis waan fedhe haa jedhu. Akka an amanutti dhiirri tokko jaartii takka qofa fuudhuu qaba. Qur'aanaa fi Veedaan tokko ol fuudhuu ni heeyyamu naan jettus qabxii kanaan walii galuu hin dandeenyu. Kun waan fedhinnaa kiyya irratti hundaa'uudha. Waan gaarii natti fakkaate fudhadhee waan hamaa ammoo hin dhiisa. Akkasumas bakka kanatti akkanatti walitti qabamnee garaagarummaa fi wal fakkeenya amantiilee gurguddoo kanneen lamaanii maaliif haasa'uun barbaachise? Wal fakkeenya amantiilee gurguddoo kanneen lamaanii irratti haasa'uun maaliif barbaachise? Wantoota gaarii amantiilee lamaan qaban haa fudhannu, hamaa isaanii ammoo haa dhiisnu, haala saniin jireenya aaruun haa jiraannu. Gaafin kiyya kana. Very That's my good. question. Sister has asked a very good question. Baay'ee gaariidha. Obboleettiin gaafii gaarii gaafatte. Gaafii sirrii fi gaafii barbaachisaa gaafatte. Sunis amantummaa maaliif hordofne? Hinduuzimii, Islaamummaa, Kiristaanummaa maaf hordofne? Maaf wantoota gaarii hunda keessa jiru qofa hin hordofne? Kaawwan maaliif hin dhiisne jettee gaafatte? Wanti kun gaariidha. Kun ammoo hamaadha je'ee eenyutu murteessa? Fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti gurdii gabaabaa yookaan iskartii fi boggee yookaan qumxaa uffachuun baramaadha. Aadaa isaaniiti. Isaaniif gurdii fi banxoola godhachuun hayaa qabaachuudha. As Chinaay keessatti intalli takka gurdii gabaabaa fi boggee osoo godhatte intalli sun qaanfii hin qabdu jettee si waamta. Obboleettis akkasuma jetta. Atilleen intalli sun hayaa yookaan qaanfii hin qabdu jettee si waamta. Kanaafuu wanti Ameerikaa keessatti qaanfii ta'e biyya kanatti qaanfii ta'uu dhabuu mala. Wayitan gara Ameerikaa deeme tokko namichi Ameerikaa isin warri Indiyaa dubartoonni keessan hayaa yookaan qaanfii hin qaban naan jee. Anillee rifadhetiin maaf jeen akkamitti dubartoonni Indiyaa qaanfii hin qaban jettaan jeen. Wayita uffata uffatan handhuurri isaanii ni mul'ata naan jee. Kanaafuu uummata Ameerikaatiif handhuura mul'isuun qaanfii dhabuudha. Kanaafuu gaarii fi hamaa eenyutu murteessa? Biyyoota Musliimaa muraasa yookaan biyyoota Arabaa keessatti intala jaallaaluun qaanfii dhabuudha. Biyya kanatti garuu hanga ati harkaan ishiin tuqinitti isii ilaaluu fi isitti haasa'uun homaa rakkoo hin qabu. Kanaaf warri Indiyaa wayita nagaa ol gaafatan osoo harkaan waliin tuqin namas ta'e ja'an. Biyyoota lixaatti ammoo harka fuudhuun baramaadha. Kanaafuu dhiiraa fi dhalaan harka ol fuudhuun isaaniif aadaadha. Hanga ati harkaan qaama dhorkamaan tuqinitti harkaan nagaa ol gaafachuun biyyoota lixaa keessatti aadaadha. Biyyoota lixaa biroo keessatti ammoo hidhii fi mallaa dhungachuunis baramaadha. Biyyoota lixaa tokko tokko keessatti ammoo yoo barbaadde karaa irratti waanuma feete dalaguun baramaadha. Willingly it is modest. Who will decide? Eenyutu gaarii fi hamaa murteessa ree? Eenyutu murteessa? Gara Ameerikaa yoo deemte qarqara bishaanii yookaan biish qaama qullaa irratti bashannanantu jira. Gaazexaa Times of India irratti akka dubbisetti doonii New Cruise jedhamtutu jira. Warri doonii san yaabbatu hundi uffata ofirraa hin qaban. Isaaniif sun aadaadha. Eenyutu murteessa? Wanti ani si gaafadhu gaarii fi hamaa eenyutu adda baasee nuuf hima? Obbali qaamni waan gaarii fi hamaa nu murteessu uumaa keenya. Hunda keessaa isa irra gaarii ta'e haa filannu yoo ta'e anis si waliin jira. Obbali dubbii teetiin walii gala. Wantoota gaggaarii amantii hunda keessa jiru filadhu. Anis kanuma dalagutti jira. An Veedaa keessaa waan gaarii ta'e filataara. Garuu wanti anaaf gaarii ta'e siif gaarii ta'uu dhabuu mala. Rakkoon bakka kana jira. Kunis maaf akka ta'e siif hima. An qabxii takka irratti nama hundaan wal morkuu barbaada. Sunis abbaan fedhe Quraana keessaa qajeelfama Islaamummaa takka tan namummaa dimshaashatti miitu akka naaf dhiyeessuu fi morkatu barbaada. Takkuma qofa. An musliimoota biroo bakka bu'ee yaada kana dhiyeessaan jiru. Ammatuma kiyya gilootiin jala kaayuuf jira. Namnummaan fedhe dhufee naanaa morku. Ayyen qabxiileen muraasni kan namoonni musliiman ta'in dogongora ja'anii yaadan jiraachuu malu. Fakkeenyaaf obboleettiin gaaffii gaafatte dhiirri tokko haadha warraa takka ol fuudhuu isaa ni balaaleffatti. Insha Allah qabxii kana irraa dubbadha. Eega deebisaa sii kenneen booda insha Allahtis walii galta. Fakkeenyaaf 2 ida'uu 2 meeqa akka ta'e yoo hin beekne yoo gaafatte deebii sii kenna. Eega deebisaa argatteen booda walii galta. Kanaafuu obbolii wanti godhuu qabdu qabxiin ati walii hin galle yoo jiraate gara maayikii dhiyaattee gaafachuudha. Inshaallah beekumsa rabbi naa kenne xiqqoo tanaan deebisaa siif kennuuf yaala. Veedaan haadha warraa takka ol fuudhuu ni dandeessa jedha. Macaafni kiristaanotaattis akkasuma jedha. Quraannis akkasuma jedha. Ati ammoo kitaabban kanneen hundatti hin amantu. Homaa rakkoo hin qabu. Kanaafuu loojikii naasoynu. Obbali uumamaan dhiiraa fi dhalaan lakkoofsaan walqixa ta'anii akka dhalatan beektaa? Dhiiraa fi dhalaan wayita dhalatan lakkoofsi isaanii walqixa. Garuu dooktarra daa'immanii osoo gaafatte dooktarri sun ijoolleen dubaraa ijoollee dhiiraa caalaa dhukkubaa fi jarmii ofirraa ittisuu danda'an jedhee sitti hima. Kanaafuu umrii daa'imummaa irratti dubartoota caalaa ijoollee dhiiraatu du'a. Umrii ijoollummaa sanitti lakkoofsi shamarranii lakkoofsa dhiiraa ni caala. Adaduma umriin isaanii dabalaa deemuun sababa tamboo xuuxuutiin, sababa farshootiin, sababa balaa garaagaraatiin, sababa waraanaatiin dhiirri hedduu dhalaa caalaa du'u. Kanaafuu har'aan tana dhiiraa fi dhalaa wayita wal bira qabnu dubartoonni warra dhiiraa miiliyoona hedduun caalu. Biyyoota muraasa biyyoota akka Indiyaa keessa lakkoofsi dhiiraa lakkoofsa dubartootaa ni caala. Maaf akka ta'e beektaa? Sababni isaa dubartoota ajjeesuu waan heddummaatuuf. Akka gabaastuu BBC gaazexeessituu Emily Beekinitti sagantaalee tardaa ijaamu irratti akka dhiyaatetti Indiyaa keessatti guyya guyyaan dubartoonni 3,000 ol ta'an ulfi isaanii dhalaa ta'uu eegabee kan hin booda ulfa ofirraa baasu. Kanaafuu Indiyaa keessa ulfi miiliyoona 1 ol ta'u dhalaa ta'uun isaanii yoo beekame booda akka garaa baafamu godhama. Akka gabaasa hospitaala mootummaa Taamilnaaduutti dubartoota dhalatan 10 keessa ammoo 4 akka du'an godhama. Wanti kun sirrii dha? Sirrii miti. Dalagaa fokkotaa akkanaa kana yoo dhaabsistan Indiyaa keessattis lakkoofsi dubartootaa lakkoofsa warra dhiiraa ni caala. Ameerikaa keessatti qofa dubartoonni warra dhiiraa miiliyoona 7,400,000 hin caalu. Ingiliis keessatti qofa dubartoonni warra dhiiraa miiliyoona 4 hin caalu. Jarman keessatti qofa dubartoonni warra dhiiraa miiliyoona 5 hin caalu. Raashiyaa keessatti qofa dubartoonni warra dhiiraa miiliyoona 9 hin caalu. Addunyaa tanarra lakkoofsi dubartootaa lakkoofsa dhiiraa meeqaan akka caalu rabbi qofatu beeka. Obbali gaaffii fakkeenyaa takka si gaafadhu. Fakkeenyaaf obboleettiin tiyya Ameerikaa keessa jiraattaa jennu yookaan obboleettiin ta'e Ameerikaa keessa jiraattaa jennu dhiirri hundi waa'ee jireenyaa isaaf taatu argate martuu wal fuudhee jiraa jennu. Ta'ullee dubartoonni miiliyoona 7,400,000 ta'an kan waa'ee jireenyaa argachuu hin dandeenyetu jiru. Dubartoota waa'ee jireenyaan arganne kanaaf filmaanni jiru takkaa nama fuudhee qabutti jaartii lammaffaa ta'anii heerumu yookaan ammoo meeshaa uummataa ta'udha. Meeshaa uummataa meeshaa uummataa jettee jecha ulfaataa akkanaa fayyadamtaa jettee na gaafachuu dandeessa. Obbali jechi gaariin an fayyadamuu danda'u kana qofa. Jechi biraa gaariin kan fayyadamuu danda'u hin jiru. Akka istaatistiksiin himutti Ameerikaa keessatti dhiirri tokko haadha warraa fuudhuu isaatiin dura dubartoota garaagaraa 8 waliin zinaa dalagaa ture. Sanyoo 10 20 qabaachuu waan addaatii miti. Waan baramaadha. 100 illee qabaachuu ni dandeessa. Seerri waan kanarraa waan dubbatu. Garuu haadha warraa takka ol fuudhuun isaanii liqimfamu. Maaf? Intalti takka sanyoo yoo taate mirga takka illee hin qabdu ni tuffatamti. Islaamummaa keessatti garuu niitii lammaffaatis niitii duraa waliin mirga wal qixaa qabdi. Kabajaa qabdi. Ni ulfeeffamti. Garuu obbali waan takkaan walii gala. Dubartiin dachii tanarra jirtu tamuu kan abbaa warraa ishii dubartii biraa waliin qooddachuu barbaaddu hin jirtu. Tanaan walii gala. I agree with you, sister. But garuu shari'aan islaamummaa rakkoo guddaa hambisuudhaaf xiqqoo haa rakkannu jechuun barsiisa. Kanaafuu dubartiin musliimaa kanneen miiliyoonaan lakkaa'aman abbaa warraa isaanii dubartii biraa akka hin fuune yoo dhorkan dubartoonni sunniin meeshaa uummataa ta'u. Dubartoonni musliimaa kunniin garuu obboleewwan teenyatan musliimaa meeshaa uummataa ta'uu mannaa abbaa warraa keenya isaanii waliin qooddachuun nu wayyaa jedhan. Deebisaa siif kenna jabda.